In tawallaytum an tufsiduu fil ardi wa tuqaxxicuu arhaamakum. Saboo yoo diinillee dhabdan, yoo amantiirrallee garagaltan, yoo amantillee gatiitti kennuu baattan, dachii balleessuudha feetanii, dachii laaquu feetanii. Dachii namni dur ufitti nama qabu akka ufin nama hin qabne, namni dur nama kabaju akka nama hin kabajne, namni dur ufirraa sin eeyne kasi amanu akka sin amanne. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, والمؤمن من أمنه الناس على أموالهم ودمائهم. Nama muslimaa jechuun dogoggora nama tokko tokko laalin. Jaarsi arabaa tokko dogoggore jechuun islaamummaa dogoggore jechuudhaaf jaarsantu dogoggore jechuudha. Sheekni tokko dogoggore jechuun sheektichaa dogoggore malee dogoggorri amantiitiimi. Namittiin dullatiin akka gara hin qabne takka namarra rakkoo dalaydee dogoggorte jechuun isiin dogoggore malee diintu dogoggoreedha. Namni manaa gaxoorii eegariinsa Suudii jibbuudhaan natti galee beeku. Ha Suudii abaaraa galee jiru. Islaamummallee isaanii jecha dhiisee naan jedhu. Ee miskiina. Kana rakkoon kun. Asi rakkoon kun. Yakka namni yakke islaamummaa irraa gaafatama? Moo abbaa yakkee gaafatama? Abbaa yakkee gaafatama. Islaamummaan diinii irraan gaafatama. Hujii namaa amantii wajji wal qabsiisuun sirriin ammallee irraa deebi'a namni yaada akkasii qabata yoo jiraate. Nama islaamummaa hin hubatin yoo ammoo dantaan godhintu miidhaa dalage malee islaamummaa miidhaa dalagutti nama hin ajaju. Nama muslimaa jechuun nama islaamni najaa bahe arraba isaatii fi harka isarraa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Arrabni kun waa meeqa balleesse jiran? Diimaan kun ka gabbinaa taa'u kun maal jettan? Mana dhagaa qoraan ijaarame keessa ka taa'u kun waa meeqa balleesse? Waa meeqa yakkee ufii ol deebi'ee hulaa cufatee mataa nama meeqaa fottoqe, harka meeqaa cabe? Inni gabbiinatti ol deebi'e. Garuu akkanaame. Hin dhawamne bee, ati arraba dhawame takkaa gartee ati. Nama keessaa isa akkanaa jira beeki, gaddaafaanii uuma ammoo ka biroo dhawama. Inni abadan hin argamu inni. Nabi alayhi salaatu wassalaam nama tokko gorsee, diin himeefi, waa'ee sadaqaa himee, waa'ee ibaadaa himeefi, waan kana hunda sii guduunfu sii himuu jedhaniin. Ka kana hunda waan amma an sii odeeyse kana sii qollofee sii guduunfu sii jabeessu. Ee yaa ergamaa Rabbii, naa himi jedhe. Akkana arraba fii qabanii kana jabeessi jedhaniin. Dhagayaa jirta moo qabu? Amma Rabbi isiniin gaafataan moo hojii jirtani? Yoo dhiiroo qaallichi kun numa dhaabaa namni jiru yoo jiraate rakkisaa. Maal jedha? Fuulli keessanillee waa akkas nan garsiisu. Yoo akki nama manni kun hangi itti kireeffame saa'aa murtooyte taate, saa'aa san yoo nan nyaadhe jaraan nama asii kan Umaa naga umaa miti achii rabbi. Manni hin dhimmisuumi. Yaa miskiina. Egaa abbilaash maraataa taane waliin lallabuuf. Kana jabeessi jedhan akkana qabanii. Kuffa alayka haadhaa jedhanii. Sayaa ergamaa Rabbii, nuti ni qabamnaa, waan arrabni kun dalageen ni qabamnaa, ni gaafatamnaa jedhaniin. Sakilatka ummuka jedhaniin. Waa haati tee si dhabdee jedhaniin. Wanni sammuudhaan ibiddatti nama kuffisu ni jiraa jedhe, waan arrabni oomishe malee jedhe. Kufiinsa sammuun kufan, kufiinsi walii lamaa beeku. Namni cinaachatti illee ni kufa. Gama eegee kanallee lafa dhawa kana waggadhaabe kun rahmataa beeku. Kufiinsi asiin kufan lafuma sana irrattu kufiinsi akkana hamaa ni jira. Isaa ibidda jahannam yoo wanni huuruu tanaan ibiddan nama kuffisu ni jira, waan arrabni namaa oomishte malee jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-muslimu man salima al-muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Arrabaan naman tuqu, horii isaatiin maal jedhan, harkaanis naman tuqu, harka namatti hin laatu namni muslimaa. ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة ولا عبدا ولا دابة إلا أن يجاهد في سبيل الله. نبيين أتت أمن صلى الله عليه وسلم، صلوات الله نمني رافتيني. Itti. Mufatanii jirtan, isin mufachiisanii. Takka jaartiin dhooyne, beeyladaan dhooyne, wahuma takka harka isaaniitiin dhawanii hin beekan nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Yoo duula deeman malee, duulli gaasu waakkatuudhaa fi bashannanaa fi duulli duula ka duula irratti itti dhufe yoo taate malee, takka ilmoon dhooyne, jaartiin dhooyne, beeyladallee dhooyne nabiin ni beeku. Nabiin nuti itti amannu ka diiniin nutti dhufe akkasii beeku. Profeesara tokko ka Ameerikaa yoo waa'u akkasii ni beeku. Saayintistii tokkoo mi beeku. Ee miskiina wallaahi. Nabiyyiin ati itti amantu takkaa jaartiin dhooyne. Ilmoo takkaa ulee irra kee. Beeyladaa farda yaabbatanii deeman takkaa ulee irra kee. Wafii rasuulillaahi uswatun hasana. Kana nabiyyi nuti itti hidhamnee deemnu. Mirga beeyladaa, mirga maatii, mirga jaartii. Ee miskiina wallaahi. Yaa waraabessi biyya isan beeyne dhaqee keessummaadhaa mee halloo nuu afaa jee jedhan. Yookaan namoonni mujrimni hundi waa'ee dubartii, waa'ee ijoollee, waa'ee wanni nu qaraasisuu deemu. Intala haadhan yaa umma akka itti dayan si barsiisuu jetteen jirti. Intalti haadha. Sanii beeku. Sanii hin dogoggorin. Nuti namni itti amanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam takkaa ijoolleen dhoyne, takkaa jaartiin dhoyne, takkaa beeyladaan dhoyne. Beeyladaa. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه، والمؤمن من أمنه الناس. Nama mu'minaa jechuun nama namni horii kiyyan tuqu jee isa amane, dhiiga kiyyan tuqu jee isa amane, maqaa kiyya hin xureessu jee isa amane, ufirraa namni amane, nama nagayaati kun naman gahu jedhanii nama namni amane santu mu'mina jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salaata, sujuuda, soomana, sadaqaa, distii gaala yoo fidanii keessa kaayan. Miskiina wallahi. Kana sadaqaa kennaa, sujuudni jilba re'ee si fakkaate, garaan ammoo dhagarra jabaatuun islaamummaadhaan. Qajeelloo beeki kana. Qajeelloo beeki. Kana islaamummaan hujii fi qabataman. Namni uf amanee jira. Abaluu kun dhiiga kiyyalleen tuqu, horii kiyyalleen tuqu, maqaa kiyyalleen tuqu jee si amane. Kana mu'minni jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama afaaniin himatu qofaa miti. Kana ijoollee keenya keessatti, oollaa keenya keessatti, irra namni ofirraa nu amanu oollaa nuti wajji gallu ta'uu qaba. Nama nuti wajji hojjannu, namoonni biyya adda addaatii dhufe kun amala adda addaa qabaa beeku. Gariin ka argaa namaan feene hundaa jira. Ati wajji hojjatu. Haala gaariitti hojjedhu. Haala hamtuutti hin hojjetin. Arraba arrabaan hin deebisan. Lola lolaan hin deebisan. Aara aaran hin deebisan. Hija hijaan hin deebisan. Akka Islaamatti siimu jira beeku. Akka manaa fi ati harkaan nu qabuu miikayna siimu jiru. Akka Islaamummaatiin siimu jiru. Sheeka tokkoon iyyaala suuq tokko bosoneen ni jira miti. Iyyaala suuq tuulaa bara. Iyyaala suuq jedhanii afaan Yamanii ture, ijoollee magaalaa jechuudha beeku. Ijoollee magaalaa tolan qabdu gaafa duraa sana ammaa miti. Maal jeen sheeka tokkoon? Sheek, areeda kee kanarra buukii eegee sareetu irra jaala jee bara. Mee dubbii kana ilaalee har'a balaansiitti hin buune silaa sheeka tokkoon akkas jette. Mee dachii tamirra deemta. Sheek, areeda kee kanarra buukii eegee sareetu irra jaalaa jee. Maal jeen sheeyni? Areedni kiyya yoo areeda khayrii taate, maashaa Allah. Yoo areeda sharrii taate, buukii saree sanurra wayya jee. Amma si galee, yoo nan dhugumaan nama Rabbii ta'e, areedni kiyya areeda khayrii jee. Yookaan buukii saree sanurra wayya jee. Akkamiin dubbitan amma dubbiin kun? Waquuluu linnaasi husnan. Karaa biyya Bagdaad kana sheeka taabicii tokko mucaan tokko arrabse. Xarafa magaalaatti argatee maa arrabse? Maaliif hin arrabse? Namarraa namuma Rabbiin sheekotumarra kaayee jira. Maal balleessan? Maal waliin galan, waliin tayan, wal jalan deeman, dachii nutti balleessan, afaan isaanii wallaalle, salaatuma isaanii dhiifneef jaa yoo fedhe. Katabinaa siimaa waan hawaasa keessatti beekuu sitti himaa, manaamaa mi beeku. Maaliif mokkorame namni kun? Namuma kitaaba fakkaatu kanaan mokkorame. Ni jibba. Maal badiin? Badiin hin jirtu, lakki, ni jibba, akkanuma jibba. Maal, jibbuu mirga hin qabu? Maal jettan? Sheeka xarafa magaalatti argatee arrabse. Maaliif arrabse? Lakki, arrabsumaaf arrabse. Sheeyni dhaggeeffataa dura deema. Dhaggeeffataa dura deema. Hoggaa bakka magaalatti as bahan, nibra irratti ba'uu ka'an, "Mucaa, dafii arraba kana fixadhu, yoo waa sii hafan booda siina arrabsaa deemu, yoo namni nibra irra si arge namni si dhiisu, yoo waa sii hafan fixadhu," jee dhaabbateefi bara. "Fixadhu," jee. Sheekonni yoo namni guyyuma tokko waa dubbate mufatee mihraaba keessaa fiigee masgiidaa fiigee, "Hodaa kutubaa keessan salaata keessan isin salaachisu, ee miskiina sheeka, wallah, ee miskiina qabeenya." Beekee kakkanaatu la guyyuu manguddummaa kadhatanii deebisan. Hin qaraa isin ijoollees balaa buusee irra huccuu dura afanii manguddoon deebisan. Guyyuu isuma galchan. Tuulaa beeki isheen garaatis. Ee miskiina sheeka, wallah. Shuuf, arraba namtichi arrabsaa deemu dhaabbatee, "Fixadhu abbaa, yoo waa sii hafan fixadhu, booda yoo siina arrabsaa deemu magaala si arge namni sin dhiisu," sheeni sheeka jabaa beeku, "Fixadhu," jee dhaabbatee. Kana diin nuti ba'annee deemu. Kana diin itti amannus itti hojjechuu wallaallee haalli nu harkaa fashalee hawaasa dur dhugaan beekamu, ka amaanaadhaan beekamu, hawaasa amaana dhablee taanee, hawaasni dhugaan beekamu hawaasa kijibaa ta'ee, hawaasni nagayaan nama wajji jiraatuun beeku akka buttuu godhanii waa meeqaan nu mudatee beeku. Hojiin namoonni gariin nu keessaa dalagu rakkoo kana nu mudde. Amantiin Islaamaa kana yoo gara oollummaa deebineet, yoo gara firummaa deebineet, nama wajji hojjannuu fi imala "والصاحب بالجنب", nama imala wajji baatan tolatti oolaa jee Rabbii Quraana keessa. صاحب بالجنب jechuun kun الشريك في السفر jedhanii tafsiira garii. Nama wajji imal, xayyaara walis si fide, baaburaa walis si fide jechuudha. Kursuma wal bira dhuftan jechuu bara. Hanguma wajji jireenyi keetii fi isaa hanguma buutanii jechuudha. Hanga xayyaara kanarraa buutan yoo makiinaa kanarraa buutan nama kanatti tola oolaa nuun jee Rabbiin. Na dhagayaa jirtani? Tola oolaa jee nu ajaje. Daa'iin tokko biyya Su'uudii kanarraa ka'ee, maqaan jalaa badee, imale karaa biyya Jarman kana. Nama tokko kaa Jarmaniiti isa moggaa ta'a. Yoggaa namni ijoollee waa tajaajiltu shaayii fiddees isaa kennaa ja'a dura. Yeroo hunda isa uf dura dursa. "Maaliif akkana gootaa?" jee jarri hidhaan qabu nama gaafatanii. "Hay, waa hunda anaaf dura dursa kennaa jirta. Maaliifii?" jennaan, "Amantii tiyyaa akkanan na ajajaa," jedhe. Hay, amantuma teettu nama waliin beeyne ka imala saa'aa muraasa kursii wal bira ta'anitti tola oolaa siin jaa. Ee, Qur'aana afaan Jarmanii hiikame kenneefi tilifoona wal jijjiirratanii adda deeman. Yeroo muraasa booda tilifoona bilbileefi amane namtichi sun. Hojiin bareedduun akkana dalagi. Hojiin fokkattuun faallaa kanaa dalagi. Nama as keessa jiru alabbaafti, mooraa tana keessa alabbaafti, mooraa shahaadaa tana keessa haalli fokkataan nama baasaa beeku kan nuti dalaynu. Mooraa tana keessa nama baasa. Haalli bareedan ammoo nama haarawa mooraa tana galcha. Islaamummaan kanan nu ajajaa bara. وخالق الناس بخلق حسن. Oollummaa, saahibummaa, saahiba hojii, maatii jabaadhaa irratti. Ijoollota xiyyeeffannaa kennaa. Waan biroollee yoo dhabde, haalli barnootallee yoo ilmaan keetii mijjaa'uu baate, hadara ijoollee Qur'aanan haffaziniin biyya tanaan galin jiru. Haasonni kun isinii galaa wanni jiru. Waan biroollee yoo dhabde, mucaa Qur'aana bareecheen qaraane, intala Qur'aana bareechiteen qaraane, kan haffaziniin hadaraa nutti hin galin. Yoo barnoota ol fagaatullee mirga dhabde. Isinii gala? Azaana masgiida azaanamu kana keenseen kanamatti dalagatee jiru. Uffata namni Islaama fakkaatee deemu kana keenseen yoo itti dalayde qofaati kan milkaa'uu dandeessu malee, kan namaa faarsuuf, kan bareedumina kana laaluu jecha wanni ati argattu hin jiru. Shee Ahmad Sharaf akki jedhe: "Darasaan darree horii ganda qaariyaa ka ofii seeti" jedhe. Darasaan qalbii hin qabne horii ganda qaariyaa isii kana ka ofii seeti jedhe. Amma qalbii dhabuu keessani. Ni biraa karaa bareedan kun keessani. Manni babbareedan kun yoo. Dhuguma baana bara. Bakka kana kajeelullee hin dhabamu beeku. Yaa obboleessoo, hanga Rabbi si jiraachise takka jiraadhu, ammoo hadaraa of hin irraanfatin. Guyyaa tokko Rabbi sitti hin fedhin, guyyaa har'aa kana insha Allah guyyaa rakkoon teenya daangaa itti godhatu Rabbi nu haa taasisu. Namni biyya namaa jiraatee hojjetuu barbaadulleen guyyaa inni ulfinaan hojjetu guyyaa san Rabbi nu haa taasisu guyyaa har'aa. Haala bareedaa kanaan nama hojii jiraan biyyaa baanee jennee biyya jirjiirranne malee diin hin jirjiirrannu. Biyya jirjiirranne malee kabajaan jirjiirrannu. Biyya jirjiirranne malee ulfina jirjiirrannu. Biyya jirjiirranne malee safuu uummata keenyaa jirjiirru. Akkasi beekaa. Namni hoggaa biyya isaan jirre uf eeguu dhiise. Badise ilma eenyu ilma baluutii na beekaa jaa. Wanni tokko ka iimaana namaa laaffisurra caayaa biyya itti beekamturraa baatee biyya sin beeyne dhaquun waan iimaana namaa gabbuusurraa ija. Maaliif sababaan maal naan je'anii ni beeytanii? Maal naan je'anii waan jedhu tokko beeytanii? Maqaa ufirra maqaa abbaa ufii wayya jechuu ni beeytan moo hin beeytan? Maqaan badurra mataan baduu itti guddate san ni beeytan moo hin beeytan? Wanni sun hangam takka nuti isee beeytaas? Akka farshoon nuyi xallaa san nun beeytu ka biiteenyaa san xallaa san akka lagan foon kiristaanaa kan magaalaa cinceessan maaksillee hin jiru akkana bira dabaraa ture. Shurufkaan sun hunda seenuun haraama jenne. Miskiina wallahi. Akkasii bar akkasii dabraa ture. Uf ukkaamsinee jennee hoggachi dabra. Aadaa fokkattuu wajji jireenya hariiroo dhiiraa fi dubartiidhaan laaqamtuu oollan keenya qabu san irraa uf eegaa guddanne. Kanuma kanaan maaltu kana nu godhe? Maal naan je'anii caayaa abbaa jala jirra, kabajaa abbaa eeyna, kabajaa haadhaa eeyna, jaarsa gandaan sodaanna, sheekha gandaan sodaanna. Wanni kun maal nuu ta'e? Talaallii nuu ta'e. Amma hogga gandaa gad facaane hoo gamana laaltus baqatu bakka keetii jira, gamana laaltus baqatumaa jira. Maal abbaa isin. Darasaa lamaan wajji ture gaafa nan qara'u. Karaa wajji deeman. Tokkoon hin fincaana jee kararraa gore. Karaan karaa guddaadha. Namni karaa yaa'u achii as bahe. Aboo namni sin dhufee jeen saayibni kun. Ilma baluu waa nu beeytii miti dantaa sii jee. Jecha kana keessa maal jee namtichi? Way ilma balutti nu beekanii miti dantaa isaanii jee badarasitti. Basii galee akkana taa'e namni wanni nama garii maraammartoo keessa galchee dogoggoraaf saaxile kana maal naan je'aniitu dhabame. Namni isa beeku hin jiru, ilmi baluu akkana dalage naan je'a wanni je'an hin jiru. Hin irraanfatin kana. Biyya jirjiirra malee kana hin jirjiirru. Ulfina hin jirjiirru. Kanarratti tattaaffii goona uummata keenya. Waan biroo wanni amma haarawatti ani Islaamummarraa isin qaraa'isu hin jiru. Wanni nurraa hanqate Islaamummatti hojjatuu dhabnee haala amalli nu hammaate, maatiin nu hammaate, oollummaan nu hammaate, hawaasummaan nu hammaate. Gowwaan ta'e moo isinumatti naasa? Gowwaa ta'e. Akka nin galiniif akka nama jaan tokko gowwaa ta'ee deemuu wayya moo dhuguma lammitti ni kijibani? Hin kijiban namni. Caayaa fi maqaan adda addaa kan hin magaalan dhaga'u kun hujiidha fi qabatamatti akka hin hiikamne, maqaa ta'ee akka hafu. Isinii gala waan hin jiru. Amma irra Carcar jirraa bee? Maa ustan? Carcar jirraa bar, shakkiin godina irra Carcarii barasi. Kanuma kiraame hanga mana kanarraa gabbaanuti dachiin tun ta Carcari. Carcarummaa tana na dhaggeeffadhaa ka jennutti. Booda waltajjii birootti je'ee namni na komaturra isin kanaan jiru naa wayya. Carcarummaa gaaddisa amma goone tana, ta namaan dhiiban, ta namaan jibban, ta namaan balaaleffatan akka hin taane. Wahuma takka ta jala jiraatan haa taatu, nuti nama tokko walitti. Amma isin galaa waan hin jeekoon. Ta wahiin dhiiban, ka tokkoon as harkisan, ka tokkoon achi fageessaniimi. Maqaadhaa, caayaadhaa, jala jiraanna, booda deemnee immoo hundetti waliin galla. Kanuma kanaan waan waliin qabnus waliin qabna, waan hasaasuu feenes gurratti wal hasaasna yoo jettan bareeda. Yoo akkanumatti qircaa ka ta'u ta'e immoo bakka itti galtan hin qabdan, anaa jira achi. Gaddaafaa tana takkaa baharumarra dhiiftan, takkaa xayyaaruma dhiiftan malee Oromiyatti hin galuu hin dandeessan, waan ruuhiin na keessa jiru. Qadabaa kana dha isin. Hin galtaniin kana. Bilaashuma asitti garaacha isin madeessa malee kuni Oromiyatti hin galu, ilaalchi akkanaa. Katabinaa siimaa kana baabaa keenya. Ittillee hin dhalanne, ittillee hin guddanne, lammiin keenya illee hin qabdu. Maalni isin hin jee, afooshummaan adda nama hin baasu. Amma isinii galee, afooshan afooshuma malee darsa adda guuratuudhaan. Caayaan akka amma har'aa kunis wahuma tokko kan namni agoobara namni tokko jalatti waliin dhufu malee ka adda nama fageessuu miti. Akkanan naa hubadhaa. Dhiisaa yoon hin jedhin dhiiftanii amma. Hin dhiiftan. Maal godhanii wal kijibni maal maanaa qaba? Hin dhiiftan. Maal irree isuma tanaa'u haa islaameessinu wama kanaan. Isuma tana nagaya goona. Caayaan caayuma, yaamichuma. Amma namni mana kana keessa jiru wayi warra Jarjar qofa. Maal jettan? Maraadhu malee harka baasaa wayin jaa. Hin jiru. Hin jiru. Wanni ilaalaa argu immoo caayaan haa warra Carcarii, namni jala taa'u immoo hawaasa keenya hundi. Caayaan hundi akkana ta'uu qaba. Caayaan amma dhadhaabdan kun, caayaa amma dhadhaabdan kana akkana nuu godhaa. Anillee natti ulfaata yookaan caayaan kun kan wal faallessu yoo taate, caayaa kana jala deemuun natti ulfaata. Ani guyyaa adii shaamaa qabsiisee deemuun fedhe. Kanuma kanaa. Idan caayaan dhaabdan hundi caayuma akka afooshaa, kanuma akka jala wal mari'atan, kanuma rakkoo takka takka jala furatan, re'eenuu manaan ciifti jedhani. Re'een bar haadha guddoo horterraa ilaa xiqqootti naannoo takka ciifti, kan boorannoon takka. Kanuma kanaa. Maal jettan? Yoo waan akkanaa taate, horii tiisaatuma kan ofii keessatti tiisan waan jedhan tokko. Masii galee miskiina wallaahi. Maal goona maaliif gowwaa na goota? Maal gowwaa na goota? Maaliif gowwaa waliin goonu? Haa tolfannu. Nutillee anillee gammadee caayaa kana dhaquudhaaf, caayaan kun caayaa ijoollee teenya ta'a baluuti, yoo tana caayaa ijoollee Dadarin ture. Amma siini galee, caayaan caayuma ta'ee haa hafu, namni jala gaaddifeeffatuu fedhe, ka buna jala dhuguu fedhe hundaafuu caayaan keenya banaadha. Maal jettan? Namni gariin ni usee kam? Caayaa waliin dhaa wayin beekanaaf uume. Waraabessi akka xiqqeenyan yuusuu baree bariisaa natti ni malle. Yaa miskiina waraabessi. Anaa xiqqaati yuusuu bare bari'ee natti, waraabessi gama bariisaa kana yuusaa beeku. Anaa xiqqaati yuusuu bare bariisaa natti ni malle. Ani dhugaan amma akkan naanna'u kana akkanuma zimbiloo nama ija hin qabne duudaa badde akkana akkana jechuuf. Hin dogoggorin, kana waan isin waan namni guddaan haasawuu. qabu haasaweetiin waan namni guddaan haasawuu hin qabne baalarra buusee bira dabre. Caayaan caayaa kana ta'ee haatti fufuun isinii jira. Cufti namaa jalatti harabaafata, rakkataan jalatti rakkoo baya, dheebotaan jala dhuga, beelawaan jala nyaata, caayaa ka dhaabne nama hundaaf dhaabne abbuma caayaa qofa taane malee. Isin galee? Isin galee waan hin jiru? Hoggaan isin akkana waqasu kana nama birootiin isin keessatti waqasu jira. Abbaan Gadaa eessa jira? Eessa ola? Hedduu miti kareefu du'aa hacaayaa kanaa kareefu jedhu. Kottu, kottu, abbaa Gadaa. Dhugaa beeku. Dhugaan isinii himaa beeku. Kottu, abbaa Gadaa. Ajaa'iba. Amma abbaa Gadaa kun ajaa'ibaati bar. Nama nagaa illee namtichi kun hoggan laalu. Ati isa kana wanni hin dhaamuuf caayaan kun ati abbaa Gadaa yaaminuma abbaa Gadaa jara saniitiin ja'an malee abbaa Gadaa hundaati. Hayyuun gosa hin qabu, aalimni gosa hin qabu, akkana jedhan. Oromoon hin jenne akkana dur. Hayyuu yoo ta'e hayyuun kan hundaati. Lukkuudhaami abbaan Gadaa kun lukkuudhaami andaaqoomi nama. Andaaqoon gama ofii malee haaduu hin beektu. Andaaqoon hogga waa haatu gara maali? Takkaa andaaqoo akkanachi gootu takkaa dhalatte galtee. Abbaa Gadaati malee andaaqoomi. Masii galee hakaafan kee garayyuu hakaafa malee. Dhugaa bee. Abbaa Gadaa akkan amma an jee kanarraa goru yoo jiraate abbuma fedhe haa ta'u. Yoo odoo hin biyya tanatti Rabbi isaa qoodee asit du'e baye, yoo du'uu baatee galee durri nama kasasu ana. Katabadhu naa siima. Yoo nasiiba carraasaa argatee asit du'e milkaa'e. Yoo immoo ganda sanii gale seera biyyi sun abbootiin Gadaa qabdu durri nama yakkaa dhiyeessuu ana. Katabi akkasi. Nagaya nama uumu ta'uu qabna. Yoo abbaan manaa ka dibbee dha'u taate ijoolleen ni shubbiftii jedha. إذا كان رب البيت للدف داربا فشيمة أهل البيت. Dibbeen dhawamte harkatti haajamtiimi. Dibbeen goggoyduu qo'anni jirtii siin jee hin jirtu. Dibbeen dhawamuu eegallaan harka dha'uu qabdi. Yoo abbaan manaa dibbee dhawe ijoollee shubbisuu qabdi. Isinii galee? Dhiifamallee naa godha. Dhiifama naa godha. Takkaa lammiitti kijibee hin beeku. Walii sirreessuun dirqama. Maaliifin akkana jedhi beeytanii? Wanni zaahiratti gubbarratti argame tun akka qalbitti gadi hin buuneen dhorku jiraan. Amma isinii galaa? Akka qalbitti gadi hin buune. Nuti ummata tokko. Ummata ootaa dhalootaati. Lammii fi hawaasummaan, oollummaa fi maatummaan. Gizee garii tokkummaa Oromoo jettanii namni mataa kana rifeensa nurraa buqqaase isinuma kanaami? Maa ustaaz? Hin jenne takka akkana isin? Tokkummaan Oromoo barbaachisaa tana namni inni jira isin keessa? Hin jiruumi? Tami Oromoon tun duuba? Tami Oromoon tun duuba? Tanumaami Oromoon? Jecha kanallee hedduun jiru beekee. Afaan uummata bal'aatiin haasawa. Har'a anallee waa hedduun haasofsiisaa jirtani. Tokkummuma isin achi jettan sani ta'inaan jiru jiru kun. Namni waa micciiruu fi ka dubbii jallisullee yoo as keessa jiraate jallisuu hin jinqamin jiru. Afaaniin si jallata wallaahi. Katabinaa siima. Ani nama lammii isaatiif dhukkubu. Haala fokkataa uummata irratti arguu naman feene. Hawaasummas ta'ee, jiruu jireenyas ta'ee, oollummas ta'ee, diin qofaami. Diin qofaami. Hawaasni isaa haala bareeda irratti jiraachuu nama fedhudha. Akkana deemna. Wal kabajaa, wal dhaggeeffataa, walii sirreessaa. Wal barsiifataa, wal kabajaa, guddaa xiqqaa kabajaa, xiqqaan guddaa kabajaa, guddaan rahmata godhaa. Gara walirraa dhaynu hin qabnu, waliin tollaa, waliin deemna. Dargaggeessa harcaafnee milkiin milkooynu ni jira? Dubartii harcaafnee milkiin milkooynu ni jira? Maal jettan? Sheekkotii harcaafnee milkiin milkooynu ni jira? Ni laaffeessanii kam sana? Meeqa jelloo ja'a? Jeedalloon rifeensa wajjiini jeedalloodha jaal. Jeedalloon ka jeedalloo taatu rifeensi buukii yoo irra jiraate. Yoo rifeensa irraa quncaasan jeedalloon hantuuta deebite. Hormaanni baajii fi kabeellaa wajji jaal. Abaluu loon 100 qabaan baajis lakkaawanii kabeellas lakkaawanii 100 guute malee horii fayyaa qofaa miti. Isinii gala afaan kun? Heddumminni keenyas baay'inni keenyas kanumaan wajjiin. Ka yoo ol je'an gad ji'u. Jaarsa tokko ture dur biyya teenya ganda keenya. Ilma tokkicha duniyaa irraa qaba. Ilma tokkicha. Mee qajeeluu dhageeffadhu. Maqaa himuun fedhu. Ilma tokkicha ture. Tokkichi kun ka samii sanii bu'e. Ee bar gaafa garii bare. An ufillee balaan na barbaadde jedhe namtichi tokko. Tokkichi kun ka samii sanii bu'e. Yoo jaarsi gad jee ol jaa'e. Dirqama isuma kana faalleessuuf ol jaa'e. Dubbiin sun ta'uu diddeemii beeku. Isuma faallessuu jechuudha. Ana bar ilma kiyya kana akkan itti wajji jiraadhu ni beeytanii jee guyyaa tokko jaarsi. Waan beeynee jennee. Yoonin ooyruu lagaa tana qotuu niyyadhe ooyruu gaara qonnaan jaan jee. Hin ta'u ta gadii qonnaa jaa walin naa galtee jee jedhu. Amma haasawni koo sii galee amma. Bilaash kofaltee moo sii galee. Mucaa kiyya kana wajji guyyuu maal maal nigirti godhe ooyruu lagaa tana qotuuf yoon niyyadhe. Ilma kiyya ooyruu gaaraa san haa qonnu jedhe. Hin ta'u baba ta gadii qonnaa jedhe. Haya haa ta'u ta gadii qonna. Garii akkanuma wajjii jiraatanii beeku. Hundi tolaan hin jiru. Bimii bittimii fi diigii facaasiniis ni qabnaa beeku. Bimii bittimii diigii facaasii. Bala shammad, bala gammad asuma keessa jira. Dirqama yoo naman faallessine karaa haan argannees asuma keessa jira. Dubartoota kana Rabbi jazaa isaanii haa kafalu, bineensa kana hunda akkasuma qabanii numa deeman. Naan siin jee katabadhu babaa kee. Rabbi jazaa haa kafalu. Hamtuu isaa dhoysanii. Yoo inni loles ishii jedhanii ture. Namticha kana nagayaan bobbaasanii galchan. Sharaa taaziyaa jala guyya 3 nama wajjin oolu wal lolu malee. Bakka namni waa hadheessu yoo dhufe nagayaan hin galu. Takka aaruu qaba, takka aarsuu qaba. Lamaan irraa tokko dhufatu qaba. Yoo waa nama mufachiisu, yoo waa ofii mufatee bahu. Kana hunda eenyu ka qabee harkaa qabu? Galatoomaa yaamee jira kana. Hin quuddisanii bar ni beeka bara akka isin. Sarraatanyaa wayiin na bira ture wayii jajjaaranii tokko nama nagayaati, jaartiin isaa qur'aana beeyti. Jaartii isarraa qur'aana qara'ee waliin jaan. Asuma jira hojjetaan kunii beeku wayii jaaranii. Tokkoo jira ka samii sanii bu'e nigirti. Awoo ani dhabeetuma qur'aanni sun natti hafa malee waa jaartii irraa qara'uu hin jiru. Amma si galee bara akkanaa jira bar bar ani qur'aanuma sanii na hafa malee waa jaartii namtichi akkana jiru kun qarshii 100 ta amma fudhatee manatti hin galu malee waan takka rabbi isatti hin beeku. Hammeenya isaa akkatti dheeraa gartaa. Mee hammeenya kana dheeraa kun maal? Ani wallaahi quraanuma sanii narraa hafa malee waa jaartirraa akkana hojii. Waan akkana guddattan isinillee qabaatuu baattan kanaatu ture. Galatoomaa jettanii mee jaa mee galatoomaa jaa. Ee miskiina wallaahi. Dubbiin kun waa hedduu isinii hojjetaa beeku. Dhugatti haqaan badee beeku. Waan fedhe dubartiin nyaata bareechi, huccuu bareechi, mana bareechi. Ijoollee bareechite. Thank you nama jiru takka dhageesse. Nyaanni har'a ati goote kun bareedaadha. Galatoo, harka kee biyyeen hin nyaatin jettee takka liqimsaniituma cal, uffataniituma cal. Eessa jedhu duniyaa gubbaa walii garaa maal jechuudha? Liqimsaniituma caliin maal jechuudha? Afaan Ingilish thank you jechuu fi sorry jechuu fi amma durallee himeen jira beeka. Jecha lamaan kanarra waan jaaladhe hin qabu. Namni thank you hin beeku, namni sorry hin beeku, akkami jira? Dogoggorri yoo jiraate dhiifama namni hin jenne. Yoo immoo galata argate galatoomi kan jenne, eessa, warra qabriiti moo warra duniyaati namni kana? Asaabul Kaafi? Asaabul Kaafi moo warra duniyaati? Mucaa xiqqaa tokko ture, listiroo xaraga. Karaa moggaa ta'a warri listiroo kun. Gaddaa faadhaanis oduu deemuun irra bahe. Namtichi tokko karaa fiigu ka ufuu waan qabne bishaan inni baaltii qicate itti gufatee duraa gannaqe. Way uf duuba ulaale, akkuma gannaqee kute. Mucaan akkanuma afaan qabate. ይቅርታ እንኳን አይሉም እንዴ mucaan? Ee miskiina listiroo walla. Sa dhiifamu wallee naan hin jiru jee, bishaan kiyya gannaqee akkanuma kutaan. Thank youun amala haa isinii taatu. Eenyurraa eegalle? Gaarummina alaa yoo ta'e baraanis gaaru. Afaan haxaawwatanii ala kanatti fayfaayoo, mogga mana galan qonduu barbaree hin jiru kitaabni kana. Fayfaayoo ta'uun manarraa eegaluu qaba. Kabajaan jaarsaa jaartii biraa eegaluu qaba. Alaa nama kabajaa, manaa kabajaa diiguun seera manaa bultiitii miti. Egalee amma kitaabni kun. Isin amma silaa waan dubartii waa rakkollee hin qabdanii, feetanii irra fuutanii, feetanii ariitan, biyya Arabaa jirtanii, ani immoo biyya jaartiin nama ariitus ni beekaa beeka. Guyyaa tokko ooftaa ooftaa harree kana abbaa fiduu taata jeje namtichi. Namticha harree hatee naggada eegalee beeka. Tokko kijee yaa naman ooftee ooftee harree kana abbatti geessuu taata. Yoo amma lafan tolfatin isin guyyaa asirraa bakka biroo takka. Dhugaan si himaa beeku. Ani waan argeen himaa beeku, amma nama ni muke. Ammuma harka wal bira kaayadha. Kabaji haasi kabaji. كوني له عبدا، كوني له أمة يكن لك عبدا. Hoggaa heerumsiisan dur gabrittii tahiif gabricha sii taha. Toliif siif tolaa jechuudha. Faallaa nigirtiin godhinaa mana keessa. Mana goda dhiddeen godhinaa, manni ofiifuu mana kiraati kuni. Kolkoloo. Kanumaa uun booreessinaa. Mana nagayaa godhaa. Aannan xiqqaa tokko jennaan sunuu qammanee jee. Amma baqataan maa wal lola? Baqataan kun maa wal lola? Maal irratti wal lola? Kabajaa mana galchaa, manni haa kabajamu, ijoolleen haa kabajamtu, thank youun amala keenya ta'uu qaba, sorryn katabadhu waan kana. Sorry hogga yoo waa balleessillee dhiifama, anuma harkaa taatee jii ni duuta mala. Hanga jaarsi gandaa dhufee si murumaa eeyda atumtinuu sorry yoo jette mala qaba. Nama fudhadhee jira beekan, isin hin beekan. Jechi kiyya kun amma sheekotiin dur isin kadhataa turree bakka sana ofirraa eegaa jennaan, sheekotiin akkanuma dubartii jaalatti namarra baafti, dhiisaa nurraa jettan. Booda immoo geeba oowwaa si obaasan. Ani inni argee beeke, warra danfa dhugee fi barbada harka kaayee hunda hin beeka beeke, mana maasuutti hin jiru. Odoo barbada harkan kee, odoo danfan dhuyin, odoo shaanxaan kee makiinaa gama duubaan teenya. Akkan isin laalu kanatti waa asitti illee gabaabbatuun teessanii, namni ijoollee nama Misratti guuruu jira jaan baatiidha. Maatii Misra biyya teessanii? Keeniyaan teessanii? Maaliif achi geessitan? Gara oofuu deemtan? Maal jettan? Maa ustan jedhan? Achi galchuuf immoo achirraa carraa wahii eeguuf. Dhaamsin anarra sii dhaamu kun guyyaa ati carraa argatte san si fayyada. Okkoteen waan itti naqaan na goote irraa naqaan si godhuun oolu jette jedhan okkoteen. Asii galee waan ati asin na goote kissi walti sumarraa hin kafala. Walii galee kana rakkollee qabdanii amma guyyaa sanii. Yaa miskiin jedhanii. Irra deebinee warri caayaa kana qopheesse haa galatan. Haalli bareedan nama caayaa jalatti wali qabuu kun haa isin baratu. Sawaabummaa gaafa garii yaamaa nama walitti aan dhufuu fi sheekh abaluu dhufuudhaani akkanuma caayaa kana jala buna obaasaa haa galu, namni rakkoo keessa jira haa hafuura baafatu. Kuni amala haa ta'u, haasawni an haasawe kun ilmiidhaan hawaasummaadha. Kitaaba guddaa akkasii afaan Arabaa qodanii afaan Oromootti hiikanii waan na cinquu qabu sana. Wanni sanii nu cinquu qabu. Yoo haasawni kiyya kun humna qabaatee xiqqoo isinitti ulfaate. Yoo namoonni haasawni kiyya kun isa mufachiise waa xiqqollee ta'u yoo jiraate, osoo mana kanarraa gadi baane dhiifama naa godha. Ayyo. Ni dhuftanii gama? Ma hin beekan, namni wal keessa jira, hojii nutti jabeessee hajuu booda juu ammuma ja'a dhiifama walii goona, galatoomaa, irra deebinee insha Allah guyyaa isin milkooytanii waan barbaaddan argan, waan alaan allitii coggarra isin garsir isin kaase isinii san hunda keessa dabre.